qabxii kilabiin tokko argatuuf dhabu keessatti deeggarsiif hamleen deeggartoota isaarraa kennamuuf adda durummaan eerama. Itoophiyaa keessatti waldaa deeggartoota naamusa gaarii qabu argachuun rakkisaa ta'us kilaba tokkorraa tokkotti garaagarummaan guddaan ni jira. Bara 1983 hundeeffame kilabiin kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa. Ta'us kilabichi hanga umrii isaa deeggartoota ciccimoo naamusa qaban dirree fi dirreen alatti kilabicha waliin imalee kilabicha jajjabeessuu argachuu hin dandeenye. Kun ammoo yeroo gara yerootti yaaddoo kilabichaa ta'ee itti fufeera. Waldaan deeggartootaa ijaaramu kaayyoo ijaarameef sana dagatee alqoodinsa uumuun yoo diigamu kilaba kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa keessatti kan baratamedha. Hoggansi kilabichaa garuu bara 2012 tti rakkoo kana bu'uura irraa furuuf waldaan deeggartoota bifa haaraan hundaa'u akka qabu irratti walii gale. Qaamoleen hawaasa garaagaraa irraa walitti ba'anii fi haala hundeeffama waldaa deeggartoota kilabichaa irratti marii bal'aa taasisuudhaan koree hojii raawwachiiftuu miseensota sagal qabu filataniiru. Hirmaattonni marii sirna hundeeffama waldaa deeggartootaa kana irratti argaman rakkooleen kana dura mudatan irra deebiin mudachuu akka hin qabne kaasaniiru. Kana malees waldaan deeggartootaa hundaa'u kun aadaa fi duudhaa uummata Oromoo bu'uura kan godhate ta'uu akka qabu dhaamaniiru. Kilabichas ni cimsina jedhanii jiru. Kilabiin kun ka'een nuti kasaba bal'aa miiliyoona 60ti. Kilabiin kun ka'een nuti ka uummata bal'aa Itoophiyaati. Garuu isa fakkaata. Zeroon baay'isaan fakkaatu. Kanaafuu iyyuu tokko akkanaatti wanni naa qabachuu qabdanii fi wanni beekuu qabdan mallattoolee adda addaa fi aasxaaleen adda addaa dirree kubbaa miilaa san keessa seenuu hin qaban except mallattoo kilabichaa malee. Isa kana ta'een maalidha? Mallattoo akkamii akka baadhatanii achi keessa seenan, barreeffamoota akkamii akka baadhatanii achi keessa seenanii nu rakkisaa fi rakkoo hedduu nurraan gahaa turan. Irra geenyeerras beennas gochaanis nurra raawwateera waan ta'eef inni kun jala muramee beekamuu qaba. Hin danda'amu kanaan booda. Maqaa kilabiitiin ajandaa siyaasa adda addaatiin qabatanii warra galaa turan ni jiru. Kana qulqullaa'uu qaba. Kilabiin kun ambaasaaddara Oromiyaadha. Oromiyaan kilaboota qabdu lamaan keessa. Kilabii adda dureedha, hangafaadha. Kilabiin Adaamaa ambaasaaddara Oromiyaadha jechuudha. Garuu sadarkaa sanatti deemaa ture. Hangama kiyyaan har'arraa jalqabee kilabii kana cinaa dhaabbachuudhaaf waan fedheenu jechaadha. Humnaan haa ta'uu, mallaqaan haa ta'uu, dandeettii kiyyaan haa ta'uu, hegeree boruu kiyyaaf, hegeree ilmaan kiyyaa boruutiif jechaadha. Gareen ispoortii Adaamaa fakkaachuu qaba. Oromiyaa fakkaachuu qaba. Oromoo urgaa'uu qaba. Maaliin ibsama iddoo biraatti obboleessa keessatti kaasee jira. Ambaasaaddara keenya argeenne asii yoo deemutti iddoo biraa yoo deemutti waan Oromoo fakkaatu tokko qabateetoo deemuu qaba. Waan Oromoo fakkaatu tokko Oromoo urgaa'u tokko qabateetoo deemuu qaba. Faaruu mataasaa qabaachuu qaba. Faaruun sun waan aadaa seenaa duudhaa Oromoo calaqqisiisuu danda'uun. Keessattuummoo magaalaa keessa jiru keessaa bahee Adaamaa ibsuu danda'uun akkaataa saniin kan sheep ta'uu qaba. Sanarratti hojjechuu qabna. Itti gaafatamaan waajjira ispoortii bulchiinsa magaalaa Adaamaa fi pireezidaantiin kilabichaa obbo Tasfaayee Gosaayee waldaan deeggartootaa kana dura ture faayidaa dhuunfaa isaatiif kan hundaa'e waan tureef diigne jedhaniiru. Koreen kun kanan dura tokko koree akkaataa barbaadamuun. Aadaaf safuu uummata Oromoo giddu galeessa godhate akkaataa kilabii kanaatiin ijaaramanii turre. Lammaffaa koreewwan dhufan baay'een isaanii kan hangammaa dhufan isa bira darbee dabalate interestid guruup nama garee muraasa fedhii qabna jedhu hin dhufa hin gurmaa beekamtii akka kennamuuf hin gaafataas egaa beekamtiin kennameefii booda deemee hojii dhuma ofii barbaade hojjeta malee akkaataa qajeelfamaatiin akkaataa dambii ittiin bulmaata kilabichaa sanaatiin hojii kan inni hojjechaa turre akka ta'e keessattuu kan bira darbee amma ofii bakka lamatti of qoode jalqaba. Gaafa rakkoo uuman ofii bakka lamatti of qoodanii sana booda waajjira kilabichaatiifis deebii kennuudhaaf eeyyamaman turre xalayaatti barraa'u gabaasa hin qabanii wantoota tokko tokko. Madda galii ta'uu kan danda'an gurguranii akka isaan deebisan kan itti kenname hin deebisan ture. Kanaaf nama hirkataadha malee deeggara waldaatu ture jedhanii yaamuun rakkisa. Koreen hojii raawwachiiftuu waldaa deeggartoota haaraa ijaarame kun kutaalee hawaasaa garaagaraa irraa hundaa'uun isaa rakkoolee kanaan dura mul'atan akka hir'isuu obbo Tasfaayeen dabalataan OBN itti himaniiru. Egaa koree kana kan yoo ijaarru tokko akka kana duraa.
namota fedi wal fakkatu qabani qofa jaramu ni sarranjiratu antef garewan garagara bakkabota qamule garagara kan of kesa tikabateda poti qabeenya of kesa qaba klabin kuni maddagalitin of dandawu qaba antef wajjetota motuma of kesa qaba dargagota of kesa qaba sabab sablamota bro degartota klabi kanata an of kesa qaba kan kanadura sabab sablamille of kesa tinamatu turi fakkenya foldan degara bara darbe ijaram saboromo namata qofa kan of kesa qaba garu klabich kan klabi umata oromoti kan magala adamati obbo misakkir salamon durata awalicha obbo bezu katama itti ana durata obbo abduro dangushe mo barresa awalicha taw filamaniru kanamales koren oditi koren simannaf koren misoma kan hunde famayotaw koren namusa koren sera koren abboti qabenya koren qamami damtota fi koren tabattota durani kore hojira wachiftu dam filamun sensonni kore hojira wachiftu waldade gartota klabi kubba milabulchin samagala adama kudatokko akagutan era meram